Itti haafufnu, aarifin hin dhaabinii jennaan itti fufe haa deemu. Namuu beektee namuu haa himatu jechuudha. Namuu haa ergu, haa dirmatu, gumaachitti haa fufu. Yoo wayyaa taatee dubbiin beektee koontiinara bira kutte, hawanni biraatiis ta godhamtu jirtii fakkaata. Maaliif buufanni fayyaa san gahaa miti. Meeshaa qofaa miti, ogeessa fadhaa. Fiifuu kilaasii fadhaa. Waan hanqinaa haa guuttachuu qabu san tartiibumaan itti guuttachaa haa deemnu. Dubbii burqaadhaa irraa turre maqaa shabboo miidiyaatiin hawaasa keenya ka anniyyaadhaa, hawaasa keenya ka burqaa tirtiraatii fi naannoo san jirtu muyyee mulluqqeedhaatiin isa maqaa hunda dogoggoruu baadhe, lafa san warra jirtan hundaanuu lafee teenya asiin nu aftanii galatoomaa. Isan dagachuu keenyaaf, isan lagachuu keenyaaf illee nu uffachaa, dhiifama isan gaafannaa. Isanirraa turuun keenya san ofiifuu badii guddoodha. Gaa if wallaaluu tana nu godheeti, wal wallaaluu tana nu godhee, dhiifama guddaa isan gaafanna. Inshaallah amma booda ammoo rabbi isanii dubbate, rabbi isanii lallabe, aarif qofaa miti irra. Lallabbiin tun rabbi biraa dhuftee na fakkaatti jechuudha. Kanaafuu haa inshaallah turteen qabdu hafteerra turtee wayyaa, waan qabnuun obboleen keenya bira haa dhaabbannu, seenaa haa hojjannu. I think hospitaala tokko yoo rabbi sagalee rakkannan, yoo rabbi fedhe, maqaa beektee jaarraa abbaa gadaatii immoo maqaa dubartii takkaa jirta ilmaan torba kannite jechuudha. Mee haati akkanaa jirti. I think Arsii keessaas takkana jirti na fakkaatti, warra sooleedhaa takka ta obbolee ilmaan isii meeqa kannitee jira. Anniyya keessatti warra beektee ilmaan isaanii takka ilmaan jaama torba kannite. Huddu'ee deem jetteeni kaanis ergitee. Beektee qabsaatu gurguddaatu naa ibsee bar, lafa san dhaquun hin sodaadhaa naa jeen. Maaliif hin jeen? Hoggaa leeyinti haati kara baatee gaafatti. Yaa ahma kiyya eessa jiraanu jetti. Ahmad isii ture eega du'e. Ahma kee karaa baalee kana qabsaa'u jiraa jennaan jee. Hogguun muka jibna joggaa achiin baan. So dargaggeeyyiin beektee qeeroo fi qarreen naannoo sanii maatiin isaanii even beektee lubbuun jiran immoo du'an isaaniitu hin beekanii jechuudha. Aarsaan hawaasa isan kafale aarsaa laaftuu miti. Aarsaa laaftuu miti. Har'a wal geessee jechuudha. Har'a alhamdulillah wanni isaan irratti obsan san har'a Arsii keessa jirti. Har'a Tuulama keessa jirti. Har'a Wallagga keessa jirti. Walloo keessa jirti. Uummanni kun uummata qooda guddaa fi seenaa guddaa nu biraa qabu. Waan ajaa'iba ta'u keessaa namni isaan bira dhaqee diinni isaan harka diina kufe ka du'e ka aarsaa ta'e malee ka diinni achitti qabee hin jiru beekadha. Hoogganaan Oromoodhaa hawaasa kana keessa dhaqee anniyya keessatti diinni adamsee qabee hin jiru. Hawaasni kun nama takkaa dabarsee diinaan kennine, hawaasa sabboonaadha. Harka guddaa nu biraa qabanii, insha Allah warreen bira dhaabbatan hundi keessanuu galata qabdan, warreen birallee ammallee dirmadhaa fi ammoo hoggaa gumaachitan dhiifama irrallee irratti dabalaa fi jechuudha. Hoggaa maallaqa kennitu dhiirni turree dhiifamaa akkasitti gumaachuu qabna jechuudha. Gumaanni qofti gahaa miti. Dhiifama gaafachaa haa gumaachuun isanii jenna. Mee gaa taaziyaa obboleettii teenyaa fuulli rabbi isitti haa tolu haa dhageeffannu. Isa malee waa takka. Maan shanii isbitaala baddannootiin ture, adoon karaa dareettiin dabarfadha jee odootiin oofuu oguun seennaan adaree seenutti narraa duutee akkasirra ifa karaa deeffadhee galfadhee isbitaala dhabaa jecha waan lafti nutti dheerattee jirtu. Akkasitti illee namman kanumaan hima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana haadha Fuad naan jaan. Kaafiyaa Shee Abdallaa naan jaan. Ollaa amma nama du'ee kana qiyyoon ollaa kiyya kara kaan Israa'imaa. Rakkoon ta'e guddoo jechuudha. Isbitaala dhaba. Kanaafuu kunoo 160 kiiloomeetira wayi bakka nuti yaanu jechuudha. Guurii tarnu barreessanii karaan isaa. Osoo achi yaanu oksijiinaas hin qabdu. Rakkoon sun jechuun makiinaanis karatti nurraa turtee akkasuma yoo sun duutisi sun san taatee rakkoo hospitaala dhabaa fi oksijiina dhabaa. Tana qofaa miti, rakkoon tun ni jirti. Nammoo waa himanuu dhabne. Alhamdulillah jennee amma wallaahi billaahi hedduu gammanne. Takutteen sarara rahmataa godhuu fi tajirtu jechuun mucayyoo takka taniin aayyadaa ta'uufan. Kunoo gaara gaafaati jedhanii reefarii nu barreessan jechuun achiis asiis kunoo aanaa burqaatti asiin fidee ammaas reefarii jedhanii nu barreessanii osoo achi deemtu jechuun kan bakka san hin gahin karatti ilma hojii duute jechuun nurraa duute. Rakkoo sanaa jira. Rakkoo sana namatti himannuus ni dhabne. Ammoo alhamdulillah eegummaa nama kanaa rabbiin nu kaasee namni keenyallee kan nu hadoodu kan jiraatu taate galata rabbiitii jenna. Rakkoon jirtu tan himachuu ni beeyna, bakka itti baafanuu dhabne malee rakkoon ta'e yoo furmaata kan harkatu taate, dirmachuu kan harkannu taate, kan duraan dhabnelleenis abbarra taafta irra guddoodha. Anis tanuma saniin himuu deemu. Assalaamu alaikum isiniin jaa, rabbi isin haa jiraachisuu. Mootummaan raadama maal jetta? Mootummaan illee nu dhageessee waan kana nuuf haa guutu waan jettu hoo maal qabdame? Rakkoon ta'e guddoon nama kana osoo gaa'ee haakimu jiranu, osoo rakkoo tana silaa waan barbaachisaa harkachuu jiru yoo du'e, namni kun gaa'ee ni sabbaran jechuudha. Hedduu sabbaruu dadhabne, ilmaan kiyya kan dhabne jechuudha. Nama tokkoo fi lamaa fi sadii fi afur illee miti. Amma hawwituu keessa jiru jechuudha. Toollaa kiyyaa, tarahima kiyyaa, muciyyoo haadha ilmaan shanii jechuudha. Qaashii. Refer nu barreessanii karaan isaa maadha. Osoo bakka san hin gahin waa takka sichiinas hin qabdu, onnee dhukkuba, onneen dhaabbatte jechuudha. Hafuura baafachuu dadhabdee amma kan jiru deemnu. Eessatti duute isiin tun? Seensara duute jechuudha. Seensara duute. Namni hojii jiru ni jira isin keessa? Haadhaa hojii jira, nullee hojima jirra. Akkasitti nullee hojii jirra. Hafuuritti qabamee jechuudha. Atis hojuma jirtaa? Adhee hojiin hin jira. Harkuma keessan irra duute? Harka keenya irra duute, hafuura qaditti jaa, wanta funyaan itti kaayan hin jiru jechuudha. Karaan dheeraa. Tokko qofaa jira. Tokkichaa sun gaa nama as jiru kanaaf dhiisanii isii takkitii sangaa akkanumatti oofne jechuudha nuti hoggus. Akkanumatti deemte? Akkanumatti deemte. Karaa dheeraa kana. Deemte, karaanis dheeraadha. Kara duute jechuudha. Kanaaf mootummaan maal nuuf haa gootu jettama? Mootummaan gaa haa nu gargaartu. Hospitaala. Hospitaala haa nu ijaartu. Rakkoo gurguddoodha amma ta jirtu tan. Mucayyooti jaata amma taniin dhala jechuudha. Haadha ilmaan lamaati. Roomaa Abdi Rashiid jedhamti. Asii mana hakimaa geesse, hogguu mana hakimaa geessu deemi naan jaan, deeminii naan jaan. Hogguun deemu jechuudha. Osoo bakka san hin gahini mucayyoo sun ilmoo san karatti dhaltee. Referii. Karatti dhalteeti. Narraa miidhamte isii sunu hanga ammaa bifa isii hin deefanne jechuudha. Rakkoon ta jirtu tana gurguddoon ta jirtu bakka itti baafannuu dhabne, mootummaan tajaajila rabbi haa jiraachisu. Dhugumatti quuqaanu dhaabbatu kana eeganurraa buqqaasan. Ittillee du'aama goona kaa ilmaan kana gaa akka malatti akka malee ilmaan kana dhabu jira jechuudha. Akka malee dhabu jira, sabbarullee dadhabne. Silaa osoo tajaajila nu harkatee numa sabbara, rabbiin nurraa fudhate jenna. Ammoo sheenaa guddoo tan nu jirtu osoo bakka san nu hin gahin nurraa du'aa jirti ijoolleen. Haati ilmaan meeqa? Haadha ilmaan lama, ta ilmaan shanii. Akkasii nurraa dhumaa jira rakkoon ta'e gurguddoon. Dhaamsi bulee haawwan keenya gaachirraa dabarfatan kana fakkaachaa ture. Inshallah gaa jala deemneeti dubbiin bikka geesse isan hubachiifnaa. Atiin Dr. Obsaa fi Arif, Dr. Nuruddin Suleedhaa fi namoota biraas, namoonni dhimma kana harkaa qaban. Atiin Dr. Nuruddin hedduu as dhufaa. Dr. Obsaan busy ta'e isaan agarre. Arif illee agarre, garuu namni tokko dhuftanii waamicha kanallee xiqqishoo volume odootti daatanii gaarii naf fakkaata. Wanni akeekkachuu qabnu fi dhiibbaa godhuu qabnu ammoo hospitaala. Buufanni fayyaadhaa ni jira. Gaa miti jechuudha. Maaliif uummata miiliyoona meeqa kaachee jiruuf wanni jira san gaa miti. Hawaasni kun ni dagatame bara, dhugaa rabbi ibsuudhaaf quwaa hin qaban jechuudha. Wanta kan dagatina. Wanni jira maali? Lafa qabsoon keessatti dahoo taatee hawaasii fi qabe hundaa'u adabbiin irraan cinne jechuudha. Magaalaan dadar ammoo karaa hin qabdu ni beektanii jechuudha. Kiiloomeetira 12 Qobboo irraa ilaa Dadar ilaa amma aspaaltiin goone. Eega beektee waajjirri Adda Bilisummaa Oromoodhaa guddaan achi ture jechuudha. Kanaafuu Toobiyaan bakka hijaatti qaqqabattu nu beeknaa jechuudha. Walloo keessaas nu beekna bara. Walloo keessaas irraa beektee akkuma anniyyaa kanatti kiiloomeetiruma 10 dhabuudhaaf namni keenya karatti dhume jechuudha. Kiiloomeetiruma 10 odoo beektee karaa san ta'e namni keenya wayiis gurgurachuu danda'a, yoo dhukkubsate illee wallaanamuu danda'a. Lafti amma nuti irraa haasawaa jirru lafa beektee bu'uura misoomaa hoggaa 150 eegee biyyi Itoophiyaa baan hundeeffamtee lagatamtee jechuudha. Tam guutanii fi tam irraa dhiisanii nama dhibdi. Har'a hospitaalli nuu gahaa miti. Manneen barnootaa, hospitaala, karaa baajenni anniyyaa beekadhu foon jiraatti nyaatanii jechuudha. Magaalaa Hararii fi Sitimaayaa fi kana keessatti itti bashannanti kaabinee fi kaadireeni. Amma gaa waan biraa keessan seenu, gabaabinaan warri biyya alaa meeshaadhaaf haaf qabnu fi loojistika meeshaatiif meeshaan lafa jirti hospitaala saniif waniidhaaf maali loojistikaaf waan meeshaan itti fe'amtee dheeyxuuf haaf qabnu. I think imalli tokko qofa gahaa miti, takka ol deddeebi'amtee wanni tun haa taatu. Biyya keessallee dhiibbaan mootummaadhaa fi uummataaf illee haa taatu. I think hospitaalli tokko haa quban fakkaata naannoo saniif. Kunuu qabsoorraa tokkuma fakkaatti. Inshallah gaamee eessarra gahanii kan ammoo asumaanuu afeerraa goonaa fi Injiinar Arif taatu, Arif Alii taatu, Dr. Sulee taatu, Dr. Nuruddin Suleedha, Dr. Obsaa fi namoonni biraatis, nama dhimma kana Farhaan, nama dhimma kana harkaa qabdan dhuftanii hawaasallee galatoonfattanii as geenyee nu dirmadhaa hagaan nurraa irratillee gabaasaa galfachuun gaarii na fakkaatti. Hoggaa dhuftan waa siyaasaa isan wajjin haasofnu jechuudha. Dhimmi nuti irraa haasofnu waa'ee fayyaati. Dhimmi nuti irraa haasofnu waan hawaasaati. Kanaafuu yaaddawinaa jechuudha. Miidiyaa irratti illee dhufuudhaaf hin sodaatina. Miidiyaa shabboodhaa waa hundaa'u bikka qabaafi jechuudha. Siyaasaa bikka biratti isaniin hin dararru. Ammoo waan beektee waloodhaa tan ammoo dhuftaniitu haasawtaniitu mootummaa wajjillee rakkoo isa ittiin fiddu. Asumaanuu misraadhaan isaa itti gaafatamtuun godina Harargee Bahaa karaa itti jirtaa fi itti jabaadhuuma jennaan jechuudha. Itti jirtaa fi karaa fi kana kanallee ammoo at least ajandattuu baajata baranaa kana keessatti aanaa burqaadhaatiif bishaan hin jiru. Bishaan hin jiru. Ati waa'ee bishaanillee hammaan dura Ustaaz Raayyaan faan numa ja'anii jechuudha. Akka bishaan hin jirre illee nutti himaniituma boonyee inninis boo'ee nu boochisee amma waan bishaaniin qotullee kaanuma qabaa jechuudha Ustaaz Raayyaan. Dhiiroo karaa anniyyaa kan akkam. Egaa bika gaafattee boochisan rabbi wanti qotanii san sii kanne gama san akkamii gaafuma teenya jechuudha. Mootummaadhaanis wanni jennu ka lafa tana lafa beektee yeroo dheertuudhaaf dagatamte baajata baranaa Oromiyaa keessatti burqaa first jenna jechuudha. Anniyyaa first. At least Oromiyaan taan mana barnootaa ni qabnaa, hospitaala ni qabnaa, karaa ni qabnaa. Waan nu qabnu kana hin qaban isaan. Maaltu isaan dhooke? Wanni isaan dhooke qabsoo achi keessa turte jechuudha.